Akkuma barreeffama iskiriinii irratti argitan osoo isin ta'ee maal gootu nu jette obboleettiin keenya tokko. Maqaa koo yeroof haa turu na hin himin. Osoo isin ta'ee maal gootu jedhii faamilii kee naaf gaafadhu. Namni tokko lama yaada yoo naaf laate tarii namni na fakkaatu yookaan namni akka koo yoo jiraate nan jabaadha. Ani maatii koof nama arfaffaadha. Ergan biyyaa ba'ee waggaa 15ffaa kooti. Yeroo tokko qofa biyya galee deebi'e. Obbolaa waliin dhaladhe obbolaa 8 qaba. Isaan keessaa nama 3 natu barsiise. Isaanis hojii argataniiru. Obboleettiin koo hangafaa fi kan irratti dhalattu heerumaniiru. Hundi isaanii biyya jiru. Isaan keessaa namni tokko yoon dubbise malee na hin dubbisan. Ji'an yoon tures eessa jirtii maatti jirtii jedhanii nam tokko cheekna hin godhan. Obboloonni koo ani gargaaree barsiise illee erga hojii argatanii dhimma koo hin qaban. Yeroo hundaa niin bo'a. Baay'annee dhalannee ani garuu amma kophaa kooti. Namni eessa jirtaa naan jedhu hin jiru. Hiriyyaas hin qabu. Yeroo tokko abdii na kutachiisa. Dur ji'atti 3-4 haadha koo fi abbaa koof nan bilbilan ture. Amma garuu isaan koottu galii dadhabdeettaa biyya ormaa si ga'aanaan hin jedhan. Dhugaa yeroo tokko yoon du'es nama mararuu qabaa jedhee yaada. Mee utoo isin ta'ee maal gootu nu jette obboleettiin keenya. Nagaan dagannee harka fuune. Nageenyi kan koo kan jaalaa kabajaa bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ani obboleettii keessan Boonee Entertainment warroonni maatiin taane maatiin nuuf ta'an dhaamsa keenya yeroo hundaati. Akkuma dhageessan obboleettiin keenya osoo isin ta'ee maal gootu utoo si ta'ee maal gootamme. Maatiin kee kan si dhalan kan si dhalchan yookaan kan si faana dhalatan. Kan gargaartee bakkaan geessee kan gargaartee barsiistee gaafa quba si hin qabaanne yooti online irra baddee yoo si hin iyyaafanne ji'atti yeroo tokko yoo nagaa si hin gaafanne yoo ati dubbiste malee yoo si hin dubbisne bakka ati jirtuu fi iddoo ati jirtu yoo hin beekne mee otoo si ta'e maal gootan. Warroonni maatiin keessan yeroo hundaa online irra gaafa isin dhaban hiriyyaa keessan gaafatan gaafa isin dhaban isin iyyaafatan direct illee dawwalanii eessa jirtaa maaliif baddee warra isin jedhan tarii madaa kana yoo hin qabaanne abiddi abbuma irra bu'e guba waan ta'eef yaadni kun isin ilaallatu. Yaada yoo kennitaniif illee waan obboleettii keenya jabeessu waan isheef barumsa ta'u waan isheen itti abdii godhattu yoo kennitaniif gaariidha. Yoo kanan taane garuu yaada negatiivii yoo kennitaniif obboleettiin keenya duruu yaadaan miidhamteetti ittuu ni miidhamti jechuun barbaada. Dhugaa dubbachuuf wanti kun bakka hedduutti ni mul'ata. Fakkeenyaaf maatii keessan yaaddanii maatii keessan hawwitanii sagalee haadha keessanii sagalee abbaa keessanii yookaan sagalee obbolaa keessanii akkaataatti guddattan akkaataatti ganama laayifii dabarsitan sana yaadattanii sagaleen isaanii yeroon sun ija keessan dura deddeebi'e sagaleen maatii keessan gurra kee keessa deddeebi'e yerootti bilbiltee sagalee isaanii dhaga'een boqodha jettee yerootti bilbiltee yerootti ammoo isaan utoo nagaa isin gaafatii waa biraa dursan ni jiranii jechuudha. Nuti obboleettii kiyyaa akkuma keessaan sitti himee ammallee sitti himaa nuti gaafa biyyaa baane gaafa garaa keenya isaan irraa galagalchine dugda keenya isaanitti galagalchine gaafa baane gaafa sana gurguramne jechuudha. Walumaa galatti nutti fakkaates biyyaa haa baanu dirqamnes biyyaa haa baanu jaallannes biyyaa haa baanu argines biyyaa haa baanu nuti gaafa biyyaa baane sana gaafa dugdi keenya isaanitti galagalee garaan keenya isaanirra galagalee deeme sana gaafa sana gurguramne jechuudha. Hammam yoo gootee fi hammam yoo gochuu fi baatte ilaalchi isaan warra biyyaa qabanii fi ilaalchi isaan sii qaban tokko miti yeroo kamuu jechuudha. Yeroo kamuu ati yeroo hundaa waan rakkattu isaanitti hin fakkaatu. Ati yeroo hundaa waan dhibamtu isaanitti hin fakkaatu. Ati yeroo hundaa waan beeloftu isaanitti hin fakkaatu. Ati yeroo hundaa waan harka kee birrii dhabu isaanitti hin fakkaatu jechuudha. Meeqa keessantu jira. Ganama qoricha nyaattanii guyyaa qoricha nyaattanii galgala qoricha nyaattanii isaaniif immoo achi maallaqa kan ergitan. Meeqa keessantu jira. Osoo shaambuu gaarii bitattanii miicachuu barbaaddanii
osoo looshinii gaarii bitachuu barbaadanii bakka shaambuu bitattan sana saamunaatti miicattanii bakka looshinii dibattan sana baazileenii dibattanii meeqa keessantu hir'uu warra keessanii hir'uu obboleessa keessanii hir'uu obboleettii keessanii guutaa jira. Guutanii yoo galata argattanii jirtanii waan isin gootan waan isin ergitan waan isin isaaniin fayyaddan sun bakka argatee isaaniifis ta'ee borgaltee baganiyyuu dadhabee baganiyyuu biyya ormaa keessatti amma kana rakkadhee baganiyyuu nu isaaniif ergee jettanii waan isin itti gammaddan waan isin itti boqottan lafa jira. Baay'een keessan akkuma waliin beeknu akkuma beektan hin jiru jechuudha. Dhumee fidii malee mucayyoo koo yookaan intala koo dadhabdeettaa umuriin kee deemeera gaa'ela si barbaachisaa daa'ima si barbaachisaa kootu galii jireenya kee jiraadhu namni jedhee maatii kee keessaa namni si gorsa jira hin jiru. Gaafan kana jedhu atiin maatii kee biratti tarii barbaadamuu dhiisuu dandeessa maallaqa keen alatti. Ofiif garuu ni barbaachista. Ofiif garuu ni barbaachista. Si booda jireenya hin jiru. Siif na booda anaaf jireenya hin jiru. Yoon fakkeenyaaf har'a yaadaan miidhamee yoo namni na jaallatu hin jiru, namni na fedhu hin jiru, namni na barbaadu hin jiru jedhee haati koo na hin feetu, abbaan koo na hin fedhu yookaan immoo obbolaan koo na hin fedhanii, obbolaan koo warran itti dadhabee barsiise yookaan warran itti dadhabee waan gaarii godhee bakka gaarii isaan ga'ee har'a nagaa nagaafachaa hin jiranii, har'a nan iyyafatanii, har'a dantaa koo hin qabanii, kanaafiyyuu ani naman qabu jettee yoo of kan balleessitu taatee si booda jireenya jira jechuudha. Eenyuuf? Isaaniif. Si booda jireenya jira. Siif garuu jireenyi yoo ati jiraatte qofaadha kan jiru jechuudha. Haalichi baay'ee ulfaata. Haalichi akkaan cima. Garuu ammoo akkuma kaleessa obsuu turte, akkuma kaleessa danda'uu turte dandeessee sa'atii kanarraa kaastee ofiif jiraachuu dandeessa. Tarii umuriin kee waggaa 30 yoo ta'e hangi ati biyya lafaa kanarraa qabdu ammoo waggaa 60 yoo ta'e waggaan 30 hafte kun bara kee ta'uu qabdi jechuudha. Tarii waggaa 50tti duuta yoo ta'e har'a waggaa 30 geessita yoo ta'e barri waggaan 20 hafte sun siif bara kee ta'uu qabaa jechuudha. Baroota hanga kana miti, baroota kurnaniin 20 lakkaa'aman kana miti jechuudha. Har'a dabartee bor jiraachuuf iyyuu abdii qabaachuu si barbaachisa. Akkuma macaafni qulqulluu guyyaan fayyinaa har'a jedhu har'arraa kaastee jiraachuu dandeessaati. Inni guddaan yaa Rabbi fayyaa naaf kenni. Akkuma kaleessa fayyaa ta'ee isaaniin kaddamuu ture, akkuma kaleessa fayyaa ta'ee obbolaa koo warra har'a nagaa na hin gaafanne, warra har'a bakka ani hin jirre kana hin beekne kana akkuma fayyaa koo ta'ee isaaniin tajaajilaa ture, ani immoo harka dhabee miila dhabee fayyaa dhabee akkan deebi'ee harka isaaniin ilaalle akkan qabaa isaaniitti hin galle yaa Rabbi fayyaa naaf kenni jettee guyyaa har'arraa kaastee jireenya haaraatti fufuu dandeessa jechuudha. Wanti si daangessu tokko hin jiru. Har'arraa kaastee wantichi akkaan nama gubaa, akkaan qalbii nama cabsaa. Garuu ammoo waan sana irratti deebitee atillee ammallee yaadaan hin cabda yoo taate kan namni si miidharra atillee deebistee of miidhaa jirtaa jechuudha. Kan namni si miidhe sanarra atillee deebistee of miidhaa jirtaa jechuudha. Of wal'aanuun kan keeti. Waan si gammachiisu ilaaluu. Si gala fakkeenyaaf amma biyya lafaa kanarra qubaa kee taateetu jira dhalatte. Fakkeenyaaf haadha kee abbaa kee irraa osoo obbolaa malee dhalattee jiraatte, haadha kee fi abbaa kee kanammoo osoo Rabbiin sirraa fudhatee jiraate inuma jiraatta barra qobaayyuu jechuudha. Fakkeenyaaf namuma ani beeku namni haadha abbaa hin qabne, namni obbolaa hin qabne, namni gidiraa hedduu keessa darbee jechuudha. Har'a jireenyi itti fufee namni jiraachaa jiru ni beekani. Nama 2, 3, 4 nama qaamaan beeku jechuudha. Kanaaf jireenyi itti fufa. Yoo maal taate, yoo ati tasgabbii ofii laatte, yoo ati cimina ofii laatte,
yoo ati akkuma isaaniin iyyuu nan barsiise yookaan ammoo isaaniin iyyuu nan gargaare isaaniin iyyuu jireenya ittiin jijjiire isaaniif iyyuu anatu karaa ta'e isaaniif iyyuu anatu bakka kaleessaa sana bakka itti namni ilaalcha gadi aanaa qabuu fi sana nama bakka sana anatu isaan kaase ani immoo ofii koof immoo ofii kaasuu hin dadhabuu jetteeti ofii keef waasii ofii taataa jechuudha yookaan ammoo ofii keef xabaqaa ofii taataa ofii keef waasii ofii taatee ofii dhaabattee jireenyi akka itti fufu sammuu kee amansiistee siin jedhee barela waggaa 30 amma 30 jirta yoo taate waggaa 60tti immoo duuta yoo taate waggaan 60 guyyaan 30 hafe kun yookaan immoo waggaan 30 hafe kun bara keeti bara kooti jettee yoo of amansiiste sanuu miti gabaabsite jechuudha guyyaa tokko umurii kee irratti guyyaa tokko yoo qabaatte iyyuu guyyattii kana sa'atittii kana gammadee du'uun qabaa jettee yoo of amansiiste waan ati hin goone tokko hin jiru jechuudha. Yaada kana keessaa ba'uuf cinqii kana keessaa ba'uuf waan si gammachiisu gootaan waan si gammachiisu ilaaltaan maallaan jedhanii dhiistaan si galee maallaan jedhanii dhiista inni guddaan yeroo kamuu sekendiitti daqiiqaatti inni sirraa addan baane rabbiin kee inni si uume inni ganama si uume hanga har'aatiin si ga'e inni biyya ormaa kana si fide inni hanga har'aa fayyaa si kennee osoo harka namaan laaliin harka keetiin of dandeessee har'a bulteen iyyuu kaleessa akkuma jedhan sana jechuudha. Hirkattummaa nama tokko malee gargaarsa nama tokko malee atuu fayyaa keetiin dandeettii keetiin of dandeessee dabartee immoo nama gargaartee namni sun ammoo waan ati kenniteefi sana deebi'ee hoodhu siin jechuudha buusaatti of cinquu osoo hin taane har'arraa kaastee ati ani jiraachuun qaba guyyittiin kun kan kooti sa'atiin kun kan kooti yoo jette inuma jiraattaa jechuudha. Si galee yoo ofitti murteessite yoo ofitti murteessite namni si faana du'u hin jiru. Yoo ati jireenya kee ofitti gabaabsite namni si faana jireenyi isaa itti gabaabbatu tokko hin jiru jechuudha. Sababiin isaatu jireenyi itti fufaa dharee namni. Sababiin isaatu ergan du'ee saardoon hin margin jettee harreen jedhaniimi erga ati duutee erga ani du'ee jireenyi akka hin jirre erga ani deemee jireenyi akka anaaf hin jirre isaaniif garuu jireenyi jira bar nama kamiifuu namni namaaf du'e namni nama faana du'e immoo hin jiru wala haadha kee wala abbaa kee wala obbolaa kee wala dhala kee si galee kanaafuu nu hunda keenyadha fakkeenyaaf amma akka kiyyatti akka boonee intartimentitti akka kan kee kana hanga kana badaa jabaachuu baatullee obbolaan koo amma dubbisutti na dubbisan warri biyya jiran jechuudha amman dubbisutti na dubbisan amman dubbisutti na dubbisan maazarii faazariin ammoo bilbila fiisaanii waa'ee onlaayinii kana maalii kana hin beekanii daayirektii yoo andawalee fi isaanuma na dubbisanii jechuudha. Garuu obbolaan kiyya tarii akkuma kee anis nama barsiise qabaachuu nan danda'a. Ammoo hangafaa hanga quxisuutti hanga dubbisutti namni dubbisu hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu hamma kana gadi fagaatee yoo hamma ati miidhamte kana miidhamuu yoo hin baadhellee anillee gar tokkoon keessatti hin siqaa jechuudha. Kanaafiyyuu waan si mudate kun nama tokko lama qofaa miti. Kana keessa immoo yoo obsitee yoo dhiiste baqaan dhiista sakaleessaa isaaniifis dhiiste ofiifis dhiiste jireenya haaraa jiraatta. Isaaniifis dhiiste ofiifis dhiiste jireenya haaraa jiraatta. Yoo isaaniif hin dhiisne ammallee waa'een isaanii sammuu kee keessa jira waan ta'eef of cannaqaa of dhiphistaa waan jiraachuuf jireenya gammachuu jiraachuu hin dandeessu. Because waa'een isaanii sammuu kee keessa deddeebi'aa jira. Maaliifiitu sammuu kee keessa jira waan ta'eef. Maaliifiin sun ammoo deebii yoo hin arganne sillee hin simiidha waan ta'eef gaaffii keessaa baataa jechuudha. Gaaffii keessaa ba'uuf ammoo isaaniif dhiifama gootee ofiif dhiifama gootee jireenya haaraa akka nama shaaworii galee yookaan ammoo akka nama rafee ka'ee guyyaa haaraa eegaleetti jireenya haaraa eegaltaa jechuudha. Yoo kana hin taane ammallee maaliifii keessa yoo kan jirtu taate maaliifiin jireenya kee daamej godhaa jechuudha. Maaliifiin gaaffii maaliif jedhu sun deebii yoo hin qabaanne yoo maaliifiin kee deebii hin arganne gaaffiin kee sun deebii yoo hin qabaanne jireenya kee daamej waan ta'uuf jireenya kee akka daamej hin taane immoo hin dhiiftaa fi dhiifama gootaa fi isin jechuun barbaade obboleettii kiyya bakka jirtutti waaqayyo isaa jabeessu humna godhattee jabaattee akka nama biraaf fakkeenya taatu immoo abdiin qaba. Jireenya kee har'arraa akka eegaltu jireenya haaraa akka jiraattu abdiin qaba. Bakka jirtutti nagaan siif haa baay'atu maatii ta'uun dagatiina
waan na dhaggeeffataniif galatoomaa.